Gaaf tokko jedhan Ayyee. namni tokko bakka daa'imaan harreen daa'ima naggata jedhan bakka oduma naggatu bakka ganda raagaa dhaqee ganda raagaa dhaqee bakka yoomin du'aa yeen jedhan bakka yatti harreen kan keessa raasa dhidhuu fedhu tayyee samboo datti achi deemu harree bakka daa'ima itti fe'ee waloo kaasii jedhan oduma loo deemu bakka harreen xuut godhe jedhan aboota lama naaf bakka namni sun dhufanii yeen jedhan bakka ammallee oduma of harreen xuut godhe jedhan aboota akkuma naaf rabbi sodaadhu ammallee oduma deemu bakka xuut godhe jedhan harreen achumaan gachiise jedhan bakka sambooda namni naggaadin biraa karaa oduu itti dhuftee ol fuute jedhan bakka ol fuudhanii oduu deemanii karaa wallaalan jedhan karaa ol gaafatanii namni deemsu dhabnaan anamma nan deefi malee gaafa jiru san karaa achirraan baasaa achi lafa darban jedhan Achi lafa darban. dur tokko jedhan Ayyee. namtichi hiyyeessa jedhan mana citaa keessa gala osuma mana citaa kana keessa galu dhukkubee jedhan namtichi hospitaala fuudhanii geessan jedhan deemanii nyaakima inni mana bareedaa akkasii takkaan agarree jannatan seene itti fakkaate achi geessanii gizee akkamanitti qooyyaa'u maqaan kee eenyuu jedhaniin gaafa addunyaarra jiru sana abbaa mannaan jedhan eegan jannata seene dhageenye jedhan dur tokko jedhan jaarsaa fi jaartii guyyaa wal lole gizee wal lolan jaartiin aartee guyyaa achi dubbachuu hidda jaarsatti jaarsi itti haasofnaan galgala gizee dhaqanii rafan firaasha addaa qabatte jedhan isin gamas gizee addaa qabattu inni gabana rafe jedhan halkan keessa yaaddeetuma kaate wayyaa rabbii kiyya isa fuutee naan deemta jetteetuma jaarsi bira dheexee jiite dur tokko yaan guchiin takka muka gubbakillee dhalte yaan ogguu dhaltu jeedalloon itti dhufteetuma jala dhaabbattee sittiin koromoo sittiin moreettiin yaan takka gaduma darbitiif yaan amma guyyaa haallee dhufteetuma sittiin koromoo sittiin koreettiin yaan gaduma darbitiif yaan Guchi dhufa. jeedalloo dhufu Jeedalloo guchi kana jaa. muka gubbatti guyyaa haallee sittiin koromoo sittiin koronuu ettiin yaan dhufte osoo jettu killee galaafittee firii takka deebite amma obboolleessi gisee fiigaa dhufu obboolleessi akkanatti jeedalloon harkaa fittee jennaani nek jibdi murtumurii horta horii jiini jetteenya ogumma kas zoon ka'ee illeessi hotee mire jeedalloon gisee dhuftummaan tana abboolleessaa siimee jettee kaatee fiigaa hote barbaade illeessi oduma fiiguu leencaan walfaan dhufe yan sabbo leencoo doon kophee talchuu beekooti ati miilaa lafa deemtaa jeenya maa irraa hojjetennaan kalloo jeedallaatii jeenya jeedalloo sana ajjeesee qabee itti fide ogguun itti fidu ayyee dafe kophee diinaa walchii jeenya kalloo achiin deemetu awwaalee itti dhiisee guyyaa kaan gisee leencaan walfaan dhufan boota kophee dhiyeessa keessennaan hay kophee teen arganneeti bar kanuma si fakkaatu obboleessa keetti ittiin seqanne jeenya amma garba gubbaa keessa koon sin garsiisaa jeetuma jala deemee garba gubbaa keessa kunoo isa kanattiin seqanne jeenya ogguu gubbaa dhaabbatee kan laalu kunoo footoo isaatii mire aboo kanii miila lafa deemu tasi kophee biyya kaattaa jeetuma bishaan xullube yaan achirratti Achiin du'e jechuudha. Kana miila kan nafaqa. Hayyee gaa otu durii mee itti nufufa. dur tokko jedhan Hayyee. qaalichi tokko jaartii fuudhee jedhan gowwaan jaartii fuudhee jedhan fuudheeti foon bitee jedhan foon bitee bitu titicha irra gootee jedhan titichi foon gijireeraa nyaatu deemu jaartii jallee jee jaartii cabsee jedhan Deemo. Titichee isarra qubate. titichi nyaara qonnaa nyaaranii fi foollee weerradhe Jaartii de. Titichaan dhayyee da jaartii de. Funyaan cabse. Ajaa'iba gowwaan ta'in ajiin ga ummata. gowwaan ta'ina ummata Jiin. gowwaan ta'ina dur tokko yan lukkuu fi risaan ollaa walitti turan jan osuma jiraachaa jiraniif lukkuu gaflaan isaa yabe jan gaflaan cabnaan risaan allaattiidhaan lilmoo hanqina han yeen gaflaa hin hodhadha irraa fudhattee osuma hodhatu jirtuunit lilmeen badde lilmeen bannaan ammaan tana samboodaan lilmeen bannaan gisee isin dhuftee lilmati yana hanneettuun lilmeen ni badde barbaatutti jira guyyaa biraatiin si hannaa jetteen jan gisee biraa deemtee deebitu ammallee naa hanneennaanin lilmeen ni badde guyyaa biraatiin si hannaa jetteen jan samboodaan bakka egaa lilmeeti yana ilaabachiifte an ilmaan hankeessi jalatti hin dhiisu jetteen jan samboodaan lukkulleen gisee ilmaan bante lilme masan barbaaduuf lafa haati
ammallee akkasuma lafaati. Ilaa ammaa moo? Ammallee lafumaati. Lukku wanni dachii haatuuf lilmeessan barbaadaa fi? Risallee wanni ilmaan guuruuf saniif. Ahaa saniifi? Dur tokko jaan. Hayyee. Huumoo fi awwaloo fi shimbirroo qoffee dheeraa takka haati takka jaan. Haati takka osoma wajji jiraataniiti haati tun duute jaan. Oggaa haati duutu. Amma awwaloon qabriin qota. Ati shimbirroodhaan qoraan kaffaaraan bilcheessinu dhoosii yeen jen. Oggaa isiin dhoosu huttu inni dachi qota jen. Osoma qabrii qotuuti tunilleen jabaatti jeetuma bira tare jen. Osoma akkasi qotuuti hanga ammaa itti jee jen. Hummoon immoo biratti haftee eegennaaniin oggaa bakka osoma eegdu isaan dhabnaan bakka yaaboo warri keenya obboleeyyan kiyya jedhachuu maaliif narra dhiisanii kutayyaa haati narra tortorte jettee waa warri keenya na godhe moo akkuma jettetti achumaan ihiin tun itti haftee hanga ammaa ihii jechuudha. Maaltu ihii jaa hanga ammaa? Hummoo. Hummoo? Ahaa. Dur tokko jaan. Qaalitti takka karaa deema jaan. Osoma karaa deemtuuti gaara bakka namni jirre keessa dhalte jaan. Oggaa dhaltu qaalichi tokko itti dhufe jaan. Oggaa itti dhufu manni keessa sennaaniin fagoodhaati na galchetteen siifi daa'imallee akka galchuun hin danda'amu waan sirraa dhiquun qabda naan hin qabu jetteen na barbaade oggaa isin jettuun osoma gaara keessa deemee barbaaduuti gaafa horii tokko argate jaan. Oggaa gaafa horii tokko argatu amma laynitti dhiyaata laga dhaqeeti bishaan waraabee itti geessee dhiqa jaan. Osoma irraa dhiquu ammaan tana daa'imallee dhiqee fi daa'imni dhalatte tun miyyoodha jaan. Amma dhalatte amma oggaa isaan mana galche jaan fuudhee mana galchinaan bakka guddatte jaan miyyoon qaalichi biraa gale. Oggaa biraa galu namni biraa dhufee miyyoon guddattee heeruma keenyaan namni biraa dhufee huno cabsaa seena jaan. Oggaa ammaan tana fuudhuudhaaf deema galgala kana deematu ni deema amma qophaa'e. Isumaa qophaa'e kana dhufee itti ilmi qaalicha sanillee dhufee jaan. Oggaa dhufu dhufnaan bakka naatu fuudhuu deema miyyoo naa fuudhuu deema jaanii irra wallolaan ammallee hundi manguddoo yaammatti jaan. Oggaa manguddoo yaammattu booda irraa amma ka huno miyyoo san gaara keessaa galche kun dhufee oggaa dhufu qaalittiin haati miyyoo sanii ni beeyte jaan. Beeynaan hay isin manguddoon tun miyyoon tun ta qaalicha kanaati kaanarraa baay'inaan maaliif jetteeni gaafni huno miyyoon tun isaaf dhalatte inni gaafa miyyoon dhalattu gaara keessaa fuudhee na galche miyyoon tun ta isaati kaanarraa baadhaa jetteeni firraa baafte jaan. Oggaa firraa baaftu bakka maaliif jennaan gaafni tokkichi kunuu kaisiiti qaalicha kanaati. Gaafa miyyoon tun dhalattu lagaana galchee jetteeni firraa baaftee achuma mucaan qaalicha sanii miyyoo san fudhatee gaaf tokkoon sun achirraa baate jechuudha. Gaafa horii sana agarraan. Gaaf tokkoon achirraa kaate? Hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV'ti mee maal jetta? Like, share, subscribe nu godha.